Wantoota barattoota har'a tooppikii aktiif inda paasiif voisii isinii qaba dhiyaadheera. Tooppikiin kun naashinaal egzaamii afaan Ingiliffaa yookiin immoo Ingiliffaa fudhatan keessatti tooppikii tokko ta'ee isiniif dhufaa jechuudha. So aktiif inda paasiif voisii har'a sirriitti dippilii galee walii wajjin ni baranna jechuudha. So VPN ibsuudhaan akka viidiyoo kana daawwattan kabajaan isin gaafadha. Maaliif VPN ibsuun keessan ana qarqaaraa isin garuu hin miidhamtanu jechuudha. So subscribe, share, copy linkii gochuu hin dagatinaa. Akkasumas yaada isinitti dhagahame komentii keessatti naaf barreessaa. Mi'a jalqabnu. So difference between active and passive voice waliin ilaalla jechuudha. Garaagarummaa active and passive voice gidduu jiru walii wajjin ilaalla jechuudha. Active voice maal jechuudha? Passive voice immoo maal jechuudha? Active voice yeroo kam fayyadamna? Passive voice senteensii passive voice ta'e yeroo kamitti fayyadamuu dandeenya isa jedhu walii wajjin ilaalla jechuudha. Active voice akkuma beekamu kutaa keessattis akkuma barattan active voice xiyyeeffannoon isaa subjectiin sentensicha gochicha akka inni raawwate yookiin immoo gochichi eenyuun akka raawwatame subjectichaan akka inni raawwatame ibsaa jechuudha. Subject as action eenyutu raawwate subjectichatu raawwate jechuudha. Focus on who did it eenyutu akka gochicha raawwate who did it eenyutu gochicha raawwatedha jechuudha. Gaafii eenyutu gochicha raawwate kan jedhe deebisu eenyudha active voiceidha jechuudha. Senteensii active voiceidhaan barreeffametu gochichi eenyuun raawwatame gaafii jedhu kan nu deebisudha jechuudha. Active voicein. So example kana mi'a ilaalu Abel wrote the report jedhamti. Abel wrote the report jedhu kanarratti gochichi maaludha barreessudha. Maaludha kan barreeffamu riippoortii eenyutu barreesse riippoortii kana Abeeltu barreesse jechuudha. Deebii gaafii eenyutu riippoorticha barreesse isa jedhuuf deebisaa active voiceidhaan jechuudha kan kennuu dandeenya. Abel wrote the report. He is repairing the table jedhamti. He is repairing the table jedhamti. Eenyutu teebilicha repair gochaa yookiin immoo sirreessaadha deebisee sirreessaadha isa jedhu deebisuudhaaf gaafii jedhu deebisuudhaaf he is repairing the table jenna jechuudha. Bakka active voicein maaludha? Focus on who did it. Eenyutu gochicha akka inni raawwate irra xiyyeeffannoon isaa jechuudha. So passive voicein immoo maaludha? Inni waliin ilaalu. Passive voicein immoo the subject receives action. Asitti the subject does the action. Gochicha ni raawwate active voice irratti. Passive voice irratti garuu subjectiin maaludha? Gochichi irratti raawwatame. Gochicha hin fudhate jechuudha. Of irratti raawwatame. Isa irratti raawwatame jechuudha. Mee fakkeenya kana ilaala. The report was written by Abel. Asiin jechuudha subjectiin the report jedhamti. Barreessi Abeltu barreesse. So reportiin asitti subjectiin ta'ee jiru. The reportiin ta'ee subjectiin the reportiin jedhu kun gochichi irratti raawwatame jechuudha. Reportiin ofiin isaa ofiin barreessu nama biraatu namatu barreessa malee reportii namatu barreessa miti. Kanaafuu gochichi eenyu irratti raawwatame reportii irratti raawwatame. Sababii kanaaf subjectiin passive voice maaludha? Gochichi irratti raawwatame jechuudha. Passive voice yeroo maaliif fayyadamna? Focus on what happened. Maaltu akka inni uumame yookiin immoo maaltu subject irratti akka uumame ibsuudhaaf yeroo itti fayyadamnu passive voice barreessinaa jechuudha. So example in lamaffaa the king was killed about 40 years ago. Eenyutu ajjeefame? The king. Mootiitu ajjeefame jechuudha. So mootichi ofiin hin ajjeesne gochichi eenyu irratti raawwatame? Ajjechaan kun eenyu irratti raawwatame? Mootii irratti. Eenyuun raawwatame? By someone. So kana fakkaata jechuudha. Garaagarummaan active fi passive voice. So active voice gara passive voicetti jijjiiruu dandeenya. Active voice gara passive voicetti erga jijjiiruu dandeenya. Steepii akkamii wal duraa duubaan hordofuu akka qabnu wal wajjin ilaalla jechuudha. Tokkoffaarratti identify subject. Maal goona? Subjectii keenya adda baafannaa jechuudha. Example kanarratti haa ilaallu. Student writes the exam jedhu kanarratti subjectiin keenya maaludha? Student isa jedhudha miti. Verbii keenya immoo adda baafannaa achumaan jechuudha. Verbiin keenya immoo write. Example kanarratti write inni jedhu verbii keenya ta'a. Sadaffaarratti objectii adda baafannaa. Objectiin keenya maaludha? Exam isa jedhudha jechuudha. Exam isa jedhudha. Objectiin keenya jechuudha. Kana goonaan steepii sadaffaatti immoo darbina. Steepii lamaffaan immoo move the object to the front. Gara fuulduraatti maal finna? Objectii kana gara fuulduraatti finna jechuudha. Passive voice itti jijjiiruudha. It becomes the new subject. Maaltu objectii passive active voice inni ture subjectii maalii ta'a? Passive voice ta'a jechuudha. Sadaffaarratti maal gochuu qabna? Add the correct form of verb to be. Verb to be itti daballa gara active voice gara passive voice itti yeroo jijjiiru verb to be warreen jedhaman is, are, was, were, been warreen jedhaman daballa jechuudha. So example kanarratti maal dabarra? Is daballa jechuudha. Exam is goone. So step afuraffaarratti darbaru. Change the main verb into past participle yookiin immoo verb 3 itti jijjiiruu qabna jechuudha. Verb main verbii keenya isa ture write isa jedhu kana gara maalitti jijjiiruu qabna? Verb 3 itti yookiin immoo past participle itti jijjiiruu qabna jechuudha. Example kanarratti exam is written. Exam is written inni jedhu
written inni jedhu verbii past participle write jechuudha. So sadaffaa irratti immoo maal goona? Optionalidha inni kuni yeroo baay'ee by plus subject subjectii fi subject active voice isa ture maal goona asitti subject objectii goonetiyyuu by itti daballee objectii passive voice goona jechuudha. Exam is written by students ta'a jechuudha. Exam is written by student maaltu passive voice student write the exam isa jedhudha jechuudha. Kana fakkaata steeppiin nuti hordofuu qabnu. Kanaafuu steeppii kana hordofne akkamitti akka teensii adda addaa jijjiiruu akka dandeenyu waliin ilaallaa jechuudha. So jalqaba irratti simple present tense waliin ilaallaa jechuudha. Simple present tense egaa akkuma beekamu active voice isaa yookiin immoo active voice isaa formiin isaa kana fakkaata subject plus verb one goona yookiin immoo verb s yookiin immoo verb es itti daballee achumaan objectii goona jechuudha. Example they study English jedhamti. They study isaan maal gochaa jiru? Ingiliffa barachaa jiru. Eenyu gochichi kan eenyutu raawwataa jira? Jaratu barachaa jira. Gochichi eenyu raawwatamaa jira? Jaraan raawwatamaa. They subject jedhuun raawwatamaa jechuudha. Isti passive voice isaa immoo laal passive voice form maal goona? Subjectiin itti daballa is or are or am verb to be simple present tense keessatti itti fayyadamnu jechuudha. Gara passive itti yeroo jijjiirru verb 3 itti dabaluu yookiin past participle form of verb itti daballa jechuudha. So example kana ilaalu English is studied by them jedhamti. English inni jedhu asii maal ture? Objectii ture. Gara maalitti jijjiirre? Subjectii jijjiirre. Verb to be itti daballe is sana booddee study isa jedhu main verb isa kanaa kan ture main verb kanaa kan ture gara past participle itti jijjiirree asitti daballaa jechuudha. Sana booddee by them isa jedhu kana itti dabaludha jechuudha. Dhumarratti itti dabaludha jechuudha. So examplein kana fakkaata. Meegaa fi past year entrance examii tokko wajjin ilaallaa jechuudha. So water dash by mixing 2 part of hydrogen and 1 part of carbon. So asirratti tokkoffaa irratti maalidha? Maal jedha? Is produce. B irratti produce. C irratti is produced. D irratti produce jedhamti. So deebii kana kan ta'u maalidha jechuudha? Is produced yookiin immoo caarrasa jiru C irrasa jirutu deebii ta'a jechuudha. Kana fakkaata. So itti fuunaa jechuudha. Present continuous tense immoo akkamitti akka inni active irraa gara passive form itti darbuu danda'u waliin ilaalla jechuudha. Active formiin isaa maalidha? Subject plus are or is plus verb ing itti daballa jechuudha. So the man is repairing the radio jedhamti. Asitti the man inni jedhu subjectii keenya is inni jedhu verb to be present continuous keessatti fayyadamudha. Repairing inni jedhu verb ing jira. So the radio inni jedhu immoo objectii keenya jechuudha. Egaa akkasitti adda baafannee booddee gara passive form itti jijjiiruudhaaf passive voice form itti jijjiiruudhaaf maal goona? Subjectii keenya inni asitti objectii ture as dhufee subjectii keenya nuuf ta'a. Achi booddee are itti daballa yookiin immoo am itti daballa yookiin immoo is itti daballa jechuudha. Sana booddee being isa jedhu kanatti daballa. Sana booddee main verbii keenya active irratti ture maal goona? Past participle goone main verbii keenya goona jechuudha asitti. So example kana gara present continuous passive form itti gaafa jijjiirru the radio is being repaired isa jedhu nuuf ta'a jechuudha. The radio is being repaired asitti maal goone? Radio isa jedhu the radio isa jedhu objectii keenya isaas ture subjectii keenya goone asitti. Sana booddee verb to be keenya isa sirrii ta'e fudhannee easy gashinee sana booddee being isa jedhu kana asitti daballee sana booddee repaired goone verb 3 keenyatti daballee asitti yoo barbaanne baay'ee gochuu dandeenya jechuudha.
akkuma sila isiniin jedhee seentensicha irratti baay'inee objektii keenyatti dabaluudha. Opshinaaliidha. Dabalus dhiisuu dandeenya akkaataa gaafii keenyatti jechuudha. So past year exam question kana wajjin haa ilaallu yookiin immoo entrance exam waggoota darbanii keessa gaafii kana irratti hundaa'ee dhufe keessaa tokko wajjin haa ilaallu. So a new road dash in our village jedhamti. So A irratti maal jedha? Was built dha. B irratti is being built dha. C irratti does built dha. D irratti were built dha. Laasitti was built jechuudha. Yoo jennee deebisne incorrect taana. Maaliif built ta'e laasitti garuu sentensii keenya wajjin deemuu hin danda'u jechuudha. C yoo jenne immoo does built. Kuni past participle dha. Kun immoo does'in immoo present dha. Wal wajjin deemuu hin danda'u jechuudha. B irratti immoo is being built. Kun deebii sirriidha. Were built inni jedhu deebii sirrii ta'uu hin danda'u. D irra inni jiru deebii sirrii ta'uu hin danda'u. Kanaaf deebiin keenya the correct answer is being built isa jedhudha jechuudha. Present continuous tense form of active form gara passive form itti jijjiiruudhaaf yookiin immoo passive voice form itti jijjiiruudhaaf steepii kanaan akka haala salphaadhaan jijjiiruu dandeenya jechuudha. Gara sattaanutti gaafa dabarru present perfect tense isa jedhu immoo wajjin ilaalla. Tense isa sadaffaa kana wajjin ilaalla. Present perfect tense formiin active isaa maaludha? Subject plus has or have plus verb 3 ta'a jechuudha. So example isaa the boy has taken the books isa jedhu kana jechuudha. The subject of this sentence is the boy isa jedhudha. Has keenya kunooti. Sana booddee taken verb 3 dha. Some books object keenya jechuudha. Gara passive'itti jijjiiruudhaaf amma maal gochuudha? Some books bakka. Some books isa jedhu kana object kana gara fuulduraatti finna. Sana booddee hasii fi have keessaa tokko filanna. Subject kana wajjin kan deemuu danda'u eenyudha? Have'dha. Mitiire? Have'dha. Mitiire? Sana booddee maalitti daballa? Been isa jedhutti daballa. No, been daballa. Sana booddee verb 3 goona. Verb 3 dha. Taken optionalidha kuni by the boy goona jechuudha. By the boy goona jechuudha. Haala salphaa ta'een akkasiin present perfect tense active form gara passive voice itti jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Kana fakkaata. So simple past tense immoo wajjin haa ilaallu. Simple past tense immoo active voice formiin isaa subject plus verb 2 plus object dha. Example he broke glass inni jedhu maal ta'a jechuudha. He broke the glass inni jedhu active form of simple past tense keenya ta'a jechuudha. Gara passive form isaatti gaafa jijjiirru subject plus was plus plus verb 3 or were plus verb 3 goona jechuudha. Example kana asii maal ture? He broke glass isa jedhu kana glass inni jedhu kuni maal ta'a jechuudha. Asitti dhufee jirtanii subject keenya ta'a jechuudha. Gara fuulduraatti front goona jechuudha. Bakka achi ceesisnee jalqabarra goona. Sana booddee was or were itti daballa jechuudha. Akka subject keenya ilaallee jechuudha. Subject keenya maaludha? The glass'idha. Kanaafuu pluraalii miti. Kanaafuu was itti daballa. Sana booddee verb 3 goona. Broke isa jedhu kana verb 3 isaa maaludha? Brokenidha. Mitiire? Broken itti daballa. Sana booddee by him. Kun optionalidha. By him goona jechuudha. Waggoota darban keessaa past year entrance exam question tokko wajjin ilaalla. It dash last week the police jedha. Has arrested some outlaw for robbing a bank. A was reported. B had been reported. C reported. C is reported. D reported. Jedha jechuudha. Kanaafuu last week sababii jedhuuf kun simple pastidha. Sentence keenya immoo passive form ta'uu qaba. Maaliif gochichi poolisiidhaan raawwatame, eenyutti raawwatame, maaltu raawwatame? Report dhiyeessuudha. Eenyu raawwatame? Poolisiidhaan. Sababii kanaaf maal gochuu qabna? Passive form ta'uu qaba. Sababii kanaaf deebiin keenya maal ta'a? Was reported inni jedhu deebii keenya isa sirrii ta'a jechuudha. So itti fufna.
past continuous keenya mul'alla. Active voice forming past continuous maaludha? Subject plus was or were plus verb ing plus object ta'a jechuudha sentence keenya. So she was making coffee. Passive voice forming sentence kana immoo akkamitti akka jijjiiramuu dandeenyu? Subject plus was or were plus being plus verb 3 plus object goona jechuudha. Example kana ilaalu. The coffee was made by her. Ilaala asitti. She was making coffee. Maal ture? Coffee maal ture asitti? Objectii ture. Maaliif sentensii kanaaf objectii ture. As dhufee maal ta'e? Subjectii ta'e. Achi booddee verbi to be finnee itti gashinee sana booddee making isa jedhu kana malitti jijjiirre past participle yookiin verbi sadaffaatti jijjiirree made goone. Sana booddee by her itti daballee kun optionalidha. By her itti daballee jechuudha. So the coffee was made by her. Isin jedhu passive form she was making the coffee jechuudha. Kana fakkaata haala kanaan salphaatti jijjiiruu ni dandeenya jechuudha. Sattaanutti gaafa dabarru present perfect tense. Present perfect tense active form isaa maaludha? Subject plus had plus verb 3 ta'a jechuudha. Example kana she had cheated him. She had cheated him jedhu inni jedhu maaludha? Example kanaati. So passive form isaa maal ta'a? Subject plus had plus been plus verb 3 dha miti. Past perfect tense passive form isaa so example kana ilaala. Wajjin ilaalu. He inni jedhu asii him as dhufee subjectii ta'a jechuudha. As objectii ture asitti subjectii ta'ee haadhiitti daballee sana booddee biin isheetti duwwaatti daballa sana booddee cheated by her goona jechuudha. Kana fakkaata jechuudha. Past perfect tense active gara passiveetti gaafa jijjiirru jechuudha. Simple future wajjin ilaallu salphaadha. Active voice form isaa subject plus will plus verb 1 dhamti. Example the student will copy the notes jechuudha. Asitti subjectiin keenya the student isa jedhudha. Williin akkuma jirutti jira. Copy inni jedhu kun verbii keenya achi the notes inni jedhu objectii keenya sana booddee gara passive formitti gaafa jijjiirru subjectiin keenya jira. Achi booddee wilii yookiin shaalitti daballee kaanee biitti daballa sana booddee verb 3 itti daballa sana booddee objectii keenya gashinaa jechuudha. Example the note will be copied by student. Ilaala asitti studentiin maqaa ture asitti garuu objectii ta'a. Wiliin hin dhufee copy inni jedhu copied itti jijjiiramee past participle ta'ee note inni jedhu immoo the note inni jedhu immoo subjectii nuuf ta'e jechuudha. Simple future irratti subjectii nuuf ta'e jechuudha. Kana fakkaataa gara itti aanutti darbina. So teebilii kanarratti akkuma argitan tense and the active and the passive structure jedha. Teebilii kana sirriitti qo'adha. Hunduma isaa qabatee jira jechuudha. Formii structure fi example wajjin kun asitti example isaati kuni kun immoo structure isaati jechuudha. Wantoota naannoo isiniif ibsaa ture guutummaatti qabatee kan jirudha jechuudha. So garatti voice yeroo kan fayyadamna isa jedhuu fi jalqaba irratti when the speaker is more interested in action irratti xiyyeeffannoon keenya yoo ta'e fakkeenyaaf Finfinnee High School was founded before you were born. Asitti xiyyeeffannoon keenya Finfinnee High School jedhamu manni barumsaa high schoolii Finfinnee jedhamu founded yookiin kan inni dhaabbate yookiin kan inni baname ati dhalachuu kee duradha. Amma xiyyeeffannoon keenya maal gochuudha? Manni barumsichaa banamuu isaati jechuudha. Speakerichi yookiin immoo sentensii kana abbaan dubbataa jiru xiyyeeffannoon isaa gochicha irrattidha jechuudha. Gochicha irratti jechuudha. Maalirraa? Maqaarraa gochicha eenyu akka ijaare yookiin immoo eenyu akka bane xiyyeeffannoo isaa miti. Xiyyeeffannoon isaa maalidha? Manni barumsichaa banamuu isaati yookiin immoo foundry ta'uu dhaabbachuu isaati jechuudha. Xiyyeeffannoon isaa. Inni lammaffaa when the doer of an action is unknown gaafa ta'u maal actionicha kan raawwate abbaan actionicha raawwatame nama hin beekamne yoo ta'e abbaan beekamne qaama hin beekamneen raawwatame gochichi yoo ta'e passive formii fayyadamna jechuudha. Active voice irra dhumarratti
gaafilee tokko hojjennu mee paastii riikistiraansi egzaamii toopikii kanarratti hundaa'anii ba'an tokkoffaa irratti maalidha? Aspiriin daash to help prevent heart disease. Aspiriin yookiin immoo peenkilariin aspiriin jedhamu kuni prevent heart disease gochuudhaaf nu fayyada jedhamti. So asirratti maal jedha? Een maal jedha? I know now jedha. B new jedha. Lammaffaa irratti a room dash for you at Hilton Hotel. A has reserved. B has been reserving. C reserves. D has been reserved. So deebiin sirriin isaa has been reserved jechuudha. Viidiyoo kanarra deddeebitanii yoo daawwattan toopikii aktiiv inda paasiv voisii irratti isinitti hin ulfaatu jechuudha. Kana fakkaata sabiskiraayib laayik koppii linkii gochuu akka hin dagatinne koomentii keessan yaada keessan barreessuu hin dagatinaa.